Obbolummaan ni dheeratu. Wallaahi fatii keenya ani laa gizee ati kana gatarkaanfate. Way fatii numa jaa irra numa dhaqa. Namni akka kiyyaa dilaa jira. Wallaahi dilaa jira. Jaalala jechaan jaalala obbolummaa waan ga'eef hin jiruuf zamana kana Biyya beektaa? lammaffaatti ani. Jaalala obbolummaa. Laa laa obbolummaa san keessa. Jaalala obbolummaatiin jaalala. Laa an silaa wallum kanneen ilma fadha. Akkana dhugaa irratti. Akkana dhugaa irratti. Wallaahi ni fadha. Ana masila fatiin siin fuudhaa fatiin jeemu waraabba balkaa dhufa. Hin jenna. Wallaahi fatiin siin fuudhaa jennaan. Wallaahi fatiin siin fuudha jennaan maatii xiyyaanaatti hima malee atuutti himtu kun kan harkadhee jeemaan. Dhugaa hima akka kiyyaa kanatti. Dhiisi anas si fuudha. Dhiisan fuudhanii. Yalla. Isinitti haa ta'u eegna dabarsi. Ati deemi ati deemi deemi anaa as ta'a Akkasii jechuun abdii. Micattii waa jala kana furdatti masha Allah. Maal abdii? Hagam geetta ati furdoodha maqallo. Guyyaan jaartii qabaatu kana itti isaan jaartii qabaan deemu akkuma laalladhu. Waaw. Garaa qabu si fakkaatiin boolteedha. Xaabiyaan qalaqqalin. Maal jette? Xaabiyaan qalaqqalin. Abuurtiin kee hin bareeda. Ee gana bareeda amma dhufeemi gana bareeda. Ganaa rufsatti nyaadheerta. Gana abdiyye ganaadhaan jee gana godhee waan kana godhanii saniin godhee Si guddata waan nyaataati. Fadiilaa lammaffaa ta'a. Fadiilaa lammaffaa obboleeyyan akkana wal bira dhufnee gana akkanaan hin jenne. Sa Mee tasa biraa sana qabi. Si cinaa sana qabi mee kaama. Qola laatullaa tombar isii fadiilaa wajji jedhee jirtu amma xiqqoo goontee jirti. Xiqqoo akkana bilaa gaggootee jirti nagartu. No no. Xiqqishuu sana. Laa obboleettii tiyya sadaffaa xiqqishoodha malee tun. Si lamaan. Ee xiqqishoodha tullaa. Mee irra qabi. Irra qabi kaamaa olii gabbu buuta. Obboleessa keenya fakkii. Sirrii qabaan jirti. Waalaikum. Akkam? Maal akkas jedhu. Jirta? Dubbisi dubbisi haati dubbisi inni heerumtaa yoo harkatti qaadimaan beektu saayiba isaanii dubbisi. Nagaa fayyaa. Jirtaa qishta. Salphatti miidiyaa agarre. Dhokadhu. Ni qaanfatti. Dhokadhu waliin baasee. Ganaan heerumnee mi qaanfatti. Sila dur heerumtummaa kee waa qaanfattisa rakkoon sababni maali? Ooy amma ni heerumtii bakka saayiba keessan laalaaf. Ni heerumta saayiba isaanii kafataa jee heerumta maal? Fatishaa kafataa jee sii laala. Ifeetu waanima. Isiin akkuma ummaa fi abbaan jaanii asin ni ergan saniin taa'aa dhiban. An akkas hin ta'u kam numa heeruma malee. Wallahi mati. Anummaa fi abbaan akka jaan san hin ta'an. Eh? Hin ta'an akkas hin ta'u. Akkasan fadiilaan taatee waanuma fadiilaan taate sana dogodhannee galla malee annuma heerumee gala.